بسم الله الرحمن الرحيم المنزه عن مشابهة المخلوقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. لله تعالى قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Obboleeyyan Islaamaa، Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayaa kana keessatti akkana jedha: Si nama baratee fi nama hin baratin, namni baratee fi namni hin baratin wal qixxaataa jedha. Namni baratee fi namni hin baratin wal hin qixxaatu jechuudha. Obboleeyyan keenya, obboleeyyan Islaamaa, ilmii diin barachuun dirqama nama hundaati. Ilmii diin barachuun hanga irraa duroomuu hin dandeenye, fardul cayniyyi, hanga fardii dirqama nama hundarratti dirqama tahu san barachuun dirqama, irraa hafuun hin jiru. Namni hundinuu irraa hafuudhaaf hayyama hin qabu. Saniif ilmii diin barachuun dirqama erga tahe, qabsoonnee itti ka'uun barbaachisaadha, dirqama keenya. Ilmiin diin kun gosa lama: ilmii aqiidatii fi ilmii ahkaamaa jaama. Ilmii aqiidaa yeroo jennu ilmii tawhiidaa jechuudha, kan waan Rabbiif dirqama tahuu fi waan Rabbi irratti hin malle keessatti beeytu, waan nabiyyii isaatiif dirqama tahuu fi waan nabiyyii isaati irratti hin malle, waan nabiyyootaaf dirqama tahaa fi sifa nabiyyootaa kan keessatti bartu, kan sifa Rabbii keessatti bartu, waa'ee malaayikaa kan keessatti bartu ilmii aqiidaa jedhama, ilmii tawhiidaa. Ilmii tawhiidatii fi ilmii ahkaamaa. Ilmii ahkaamaa jechuun ammoo ilmii waa'ee ibaadaa akka salaata fi soomanaa, zakaadhaa, xaaharaa, najaasaa, waa'ee kanaa kan ilaallatutu ilmii ahkaamaa jedhama. Ilmii tawhiidaatii fi ilmiin ahkaamaa, ilmii tawhiidaatu irra sadarkaa caala. Sadarkaadhaan ilmii tawhiidaatu caala, ilmii tawhiidaatu durfama. Maaliif? Ilmiin tawhiidaa irra caaltuu ilmiiti, irra durfamtuu ilmiiti. Nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam yoo adeemsa isaanii yoo kan fudhannu yoo taate, sahaabota isaanii yeroo barsiisan, wanni isaan dursanii sahaabota isaanii barsiisan ilmii tawhiida dursanii barsiisan. Akkuma hadiisa keessatti dhufee jiru, sahaaban tokko maal ja'a? Nabiyyi Rabbiitii wajji ture ja'a. Nuti gaafa ijoollee amma baaliga taatee takkaa baaliga ta'uudhaaf dhihaatte, yeroo daaddaa sadarkaa tanarra geenyu, nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam dursanii waa'ee tawhiidaa, waa'ee iimaanaa nu barsiisaniif, san booda Qur'aana nu barsiisanii ja'an. Erga tawhiida nu barsiisanii, Qur'aana nu barsiisanii, iimaanni nuuf dabalame ja'a. Kana jechuun maalirraa hubanna? Wanni durfamee barsiifamuu qabu ilmii tawhiidaati jechuudha. Ilmii aqiidattu waa hunda dura durfamee barsiifamuu qaba. Ilmii tawhiidaa yeroo jennu, karaa ahlusunnati wal jamaa'aa irratti, karaa sirriidhaa, aqiidaa qulqulluu san irratti barachuun dirqama. Akkam turte aqiidan nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wassalaam? Aqiidan nabiyyi Rabbii aqiidaa qulqulluu, aqiidaa ahlusunnati wal jamaa'aan qabatanii irra jiran. Aqiidan sunuu maal akka taate waliin haa ilaallu. Obboleeyyan keenya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan isaaf dirqama tahu, waan isarratti hin malle beekuun, waa hunda dura durfamee beekuun barbaachisaadha. Waan Rabbiif dirqama tahu beekuu fi waan Rabbi irratti hin malle beekuu keessatti namni hedduun dogoggora keessa seenee aqiidaa jalloo akka summitti nama keessa facaasaa jira. Akka summiin nama jallina facaasuu kun nu bira hin geenyeef jecha, ilmii keenyan ilmii aqiidaa qulqulluu barannee dahoo godhachuu qabna jechuudha. Saniif aqiidaa rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam yoo kan laallu yoo taate, aqiidaa rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam anna Allaha ta'ala laa yushaabihu shay'an min makhluuqaatihi. Aqiidan nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wassalaam, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumama kana keessaa tokkotti illee hin fakkaatu. لا يشبه الإنسان، لا يشبه الجن، لا يشبه الملائكة. عقيدة النبي ربي عليه الصلاة والسلام، ربي إلما ما هم فكاتو، ربي جني هم فكاتو، ربي ملائكة هم فكاتو. الله تعالى لا يحتاج إلى شيء. عقيدة النبي ربي عليه الصلاة والسلام، ربي واتكت الله هاجم، واتكت الله واني في أمة هاجم، نمت هاجم، جنت هاجم، ملائكة هاجم. واني ربي أمي هندنو إست هاجمت ملي، ربي في وان أمي تكت الله هاجم. Maaliif kana maal irraa fudhanne? Hadiisa nabiyyi Rabbiit irraa fudhanne. Aqiidaa nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam qulqulluu tana kitaaba Rabbiit irraa fudhanne. Tawxiida kana kitaaba Rabbiit irraa, Qur'aana Rabbiit irraa fudhanne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti ibsee jira akka uumamatti karuma tokko odoo hin fakkaanne. Qaala Allahu ta'aalaa. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir. Maal ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Rabbiin karuma tokkoonuu waan ifii uumetti fakkeeyaatan tokkolleen, fakkaatan tokkolleen isaaf hin jiru ja'a. Aqiidaa Nabiyyii Rabbiiti kun. Fakkaatan tokkolleen isaaf hin jiru. Ilma namaa hin fakkaatu, jinnii hin fakkaatu, malaayikaa hin fakkaatu, wama takkattillee waan ifii uume tokkottillee hin fakkaatu. Kana yeroo jennu waan ifii uumen sifa uumamaatiin hin himamu. Wanni ifii uume wanni uumamtoonni kun ittiin himaman amalli uumamaa, sifa uumamaa kan ja'amu kanaan hin himamu. Fakkaataa isaanii waan hin tahiniif. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumamatti waan hin fakkaanneef jecha waan uumamni ittiin himamuun hin himamu jechuudha. Aqiidaan Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa sallam aqiidan qulqulluu tana. Aqiidaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti nuuf ibse. Rabbiin Qur'aana keessatti uumamatti hin fakkaadhu je'ee ibsee jira. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir. Maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayaa kana keessatti akkasuma aayaa biraa hedduu keessatti nuuf ibsee jira. Wanni kanarra dhaabbannee ibsinuuf hedduu namaattu hubannaa dhaburraa kan ka'e Rabbii fi uumamaahuu adda baasuu wallaalaniiti tawhiida dhabanii jechuudha. Rabbi uumamatti fakkeessan, amala uumamaatiin Rabbi himan, kun hundinuu faallaa kitaaba Rabbiiti, faallaa sunnaa Nabiyyii Rabbiiti, faallaa aqiidaa Nabiyyii Rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam. Maaliif aqiidan Nabiyyii Rabbii alayhi salaatu wa salaam Rabbiin uumamatti hin fakkaatu, uumamatti hin haajamu. Uumama kana hundaahuu kan uume Rabbi subhaanallah. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa hundaahuu kan uume isa. Maal ja'a Rabbiin? Hal min khaaliqin ghayrullah, kan waa hundaa'uu uume Rabbi, kan waa hundaahuu uume, uuman waa hundaatuu Rabbi. Nama kan uume, jinnii kan uume, malaayikaa kan uume, dachii fi samii kan uume, kursiyyii fi arshii kan uume Rabbi. Waa hundaahuu kan uume Rabbi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jalqaba qabaachuudhaan malatti uumama kana hunda osoo hin uuminiin duratti azalitti jiraate. Uumama kana hunda dachii fi samii osoo hin uumin, kursiyyii fi arshii osoo hin uumin, namaa fi jinnii osoo hin uumin, malaayika fi waa takka illee osoo hin uumin, dukkanaa fi ifaa osoo hin uumin, dachii fi samii illee osoo hin uumin, bakkaa fi kallattii jihaa jahan osoo hin uumin jiraataa ture. Jalqaba qabaachuudhaan maletti. Qaala Allaahu ta'aalaa huwal awwal isa qofa kan jireenya isaatiif jalqabni hin jirre ja'a. Uumamni kun hundinuu jireenya isaatiif jalqabaattu jira. Ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jireenya isaatiif jalqabni hin jiru, dachii fi samii, boota fi kana hundaahuu osoo hin uumin, bakkaa fi kallattii osoo hin uumin jiraataa ture, bakkaa fi kallattii jedhan maletti. Ammallee erga bakkaa fi kallattii uumellee akkasumatti jiraata, hin jijjiiramu jechuudha. Aqiidan qulqulluun aqiidaa kana. Wa aakhiru da'waanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin.